Dalagaa keessan yaa ijoollee mana madaam, rabbi isin haa gargaaru, haa bo'a. Wallaahi garaa na nyaattan, wallaahi waan akka waan isin bakka aduun, wallaahi garaa na nyaattan. Maaliif akka ta'e hin beeku. Meeshaa gaafan akkatti kushinaa gisee soomana irraa furree kushinaa kan akkas seenee dhiquu deemu gaafan isin yaadadhu, waggaa darbe isin yaadadhee jira. Amma garuu yoon isin yaadadha ammallee jee yaada. Wallaahi garaa nama nyaattanii, rabbi isin haa gargaaru. Gaafa mana madaam jiru soomana furuu kiyya dura soomana nin furaame, anillee mana madaamitti soomana furee nin beeka. Gizee meeqan beeka? Allahumma salli ala Muhammad. Gizee 3 biyya sana dhufee gizee 3, ramadaana 3 mana madaam soomanee beeka jechuudha. 3 qofa. Garuu soomanaan ooluu kiyya caala, furuu kiyya caala kan na yaachisu meeshaan dhiquutu na yaachisa. Gizee isaan achii furan sambuusaa tiyya qabadhee kilaasii tiyya gizeen akkan nyaadhu yoom ka'anii akkan laalalaan akkana gabbee yoom ka'anii jee laala. Nattuu bakka kanin nyaadhu kanin furuu gizee isaan fixan dhiqee fixeetin sambuusa nyaata kiyya gaaraa guuttadha taa'ee malee nattumaa hun tolu akkatti taa'ee nyaachuu, wallaahi gaafa achi jiru jechuudha. Sambuusaa takkiitti tiyya qabadhee akkatti isaan laala, yoom ka'anii moo ka'anii. Isin gale isin garuu madaam caala wallaahi isintu sawaaba qabani beektan, isintu soomana soomani laal. Silaa nama gargaaruun illee sawaaba bar, isaan amma isin silaa isin gargaaran bareedaa ture. Isaan akka soomana dhadhaban namni hin dhadhabaa jee yaadan bakka. Rabbiin isin hojjaa jiraatu, du'aayii godhadhaa, wallaahi du'aayiin isin irraa qeebalamti. Eenyu caala isin irraa qeebalamti. Nama fuula namaa dura dhaabbatee namaaf hojjetu hedduu du'aayiin qeebalamti jedhanii, du'aayii godhadhaa. Rabbiin ni danda'a, isinuu madaam isin haa godhu wallaahi. Ergamuu namaa jalaa rabbi isin haa baasu, isin madaam isin haa godhu. Mana keessanitti madaam ta'a, ala keessanitti madaam ta'a boo. Namaa madaam jala fiiguu osoo hin ta'in ofii keessanii mana keessanitti bultii teessanii hojii madaam ta'a boo, inshaallah. Wallaahi rabbiin isin haa milkeessu, yaadaa muraada keessan isin haa gootu. Ijoollee mana madaam jirtan hunda keessanuu jechuu, dhiiraa dhalaadhaan. Miskiinochi rabbi isin haa gargaaru. Biiftuun fixanne isaa? Mute godheetiin jira, mute irraa. Maayikii. Oo. Dhugaas waacha biiftuudhaan na galchi jedheeni. Biiftuu waan bitattu jettee na galchuu diddee. Akkam jirta? Ramadaan Kariim. Ramadaan Jira endammi Mubaarak. buchoo. Walumaanuu bagatti geenya. Akkam? Ee, walumaanuu warra baranaa kan bareeddu numaa godhu. Walumaanuu haadha. Qaramaa na galchuu didda biiftu, nama waa bitatu qofa galchita. Ee, lubbu, nama waa bitatu bichaan galcha. Sa'aatiin kun sa'aatii hojiiti. Si bakka gara toomii baga na galchitee, maayikii hedduu si jaaladhaa, hedduu si kabajaa. Galatoom haadha tiyya. Hayyaa haadha tiyya, wallaahi galatoome, anis Ee akkasuma. Bareedu. Galatoomi. Ishii bakka. Isinitti biiftuu galatoomii, baga na galchitee, maayikii dubbisuu galee, wallaahi hedduu galatoomii. Eshi bareedu. Ishii bakka hojjedhu. Akkashi guys. Ramadaan Mubaarak. Walumaanuu bagatti geenye, hunda keessanuu warra baranaa kan bara dhufu rabbi nu haa godhu. Aanci isin hojii haasawaa sambuusaa kiyya wallaahi akkatti hedduu maree jechuun nama akkana haasawaan bareedaa isin waliin. Ati faamilii keetitti haasa'e, ana mute na godhi ta'an immoo jumaan asumarra teenyee shashaqqaladha. Shaqqaladhu biiftuyyee, kophaa kan kee adda deemiti. Waa hundatti si waliin dararamuu hin qabu gaa amma beeyte. Hayi. Maa anaa jettee ati aarsan kaffaltu kanaa ol miti illee maal taate? Haadha kiyya, taa'ee amma immoo taa'ee qibaatii gurguraa, duuba gurguriraatu lubbuu. Hayyee bakka sha'u. Nagaan turre. Ay, biiftuyyee maal taateeti? Akka fakkaata das nama jedha. Das nama jedha garuu gisee soomitu. Nyaatan jalqaba. Lakka bu'aarra nyaataman biraa jechaan turre maali intinaan ganama haati manaa. Ramadaana hin jenne. Soomana amma soomana jirtaa? Ani soomu ka. Ani garuu sooman jiruun hin soomu ka. As immoo wantoota garaagaraa waan akkasii Siyaasxalla. Dide? Dhaabu. Maal godhe? Ilmoo qabaa? Ni loosisanii? Ilmoo odoon ta'in bakka biyya kanatti namni aannan akkamitti siin jedhure inuma irraa dhabee hin jiraatu bakka. Namni soosumatti kan jedhu. Laffuutiyyaa lubbuu. Lakkii soba bakka gini tsoomi jira miti amma tsoomi faasigaa irra jiru tsoomi guddaa. ዩ ወይኔ ደቂቃ ነረ ነቀሜ በእናታችሁ አም ሶሪ ሰንቡሳ መርቻ jira taa'ee ibballeesse haya duuba amma ati nyaachaa jirta jechuun killees killee fi maalirraa jette killee dhadhaa fi Killee dhadhaa walumaan gala bakka wanni nyaatamu amma laa wanti aannan hin dhugamu killeen hin nyaatamu. Baatii 2 guutuu baatii 2 aannan hin xuyxan akkanaan beekutti aannan hin xuyxan killee hin xuyxan dhadhaan xuyxan aannan hin xuyxan foon hin xuyxan ካለበለዚያ አሁን ደግሞ ni nyaattan mee. Hunda haga sa'a 6 hin tsoomu, sa'a 6 booda hin nyaatu, sa'a 9 fa'aa haga 9illee hin tsoomu, sa'a 9 booda hin nyaatu akkas. Bareedaadha. Akkas egaa tsoomiin keenya. Keessan immoo haga ganama sa'a 11tti nyaattanii amma galgala sa'a 10 12tti nyaattan miti. No, ganama sa'a 11tti nyaannu osoo hin bariin bari'uudhaaf ganaa sa'a meeqa gisee hafee nyaanna maal taateeti? Hin bari'u gisee nuti nyaannu ishee. Otoo hin bariin nyaattu. Dadda sanuu hin quufnu bar daddafnee jechuun ni jiraami namni hirriibaa ka'ee faa nyaataa sitti azaana yoo azaana akkasuma dhiista sii galee yoo osoo azaanuu usteetuma nyaatatti fufte soomana furtee jedhama. Gizee azaanuu ka afaan qabdu qofa liqimsita. Waan afaanii qabdu hin baastu achumaan liqimsite yoo azaanii. Lammada yoo itti deebite immoo soomana hin furta. Sii galee? Amma nama galee. Innaa guys warri mana maatis jirta warri asis jirta meeshaa warri barbaadan ijoolleen Dubaay keessa jirtan narraa bitadhaa. Ani intalli keessan kiroo akkamitti hojii jammaree isin dhuftanii narraa bitattan? Innaa maal hojjechaa jirta ree amma? Taayaa sambuusaa maraa jira. Sambusaa. Baay'ee ana qofa kasaa tana maruu jiru namni hundi maratee fixatee jira. Ani xiqqishoo busy waan ta'eef. Ijatti saafu. Irratti maali? Kana dura xaqallalatanii fixu. Ani yeroo duraatiif sa'a tanaan mara malee guyyaa soomanni booruu namni sambuusaa maruun yoo akkam nama akka kiyyaa busy ta'e malee maranii firija kaayyatan. Na gargaartaa kottu naa mari na gargaarta moo? Waa nyaachuu saama amma saambusaa safara kana hin jiru na dharraasistee maati. Godhadhu nyaadhu ree yookiin bitadhu. Hin jiru safara kana saambusaa. Godhadhu nyaadhu haa duuba daqiiqaa baxbaxxa gootuma maxbasha irratti qinxaa isaa wanti isaa biddeena isaa godhattee akkasi godhatte haa. Ayi maal na laalta? Jira guys shaambole. Muyaa qabdu gamarra sanii. Eh? Muyaa qabdu sanii sanii. Mo'aa qaba dhugaa garuu saambusaa dagalaluu hin beeku malee. Isa Eessa? Eessa jira maali? Maaliif jirtan duba family? Guys, kiloo jira shaambol keessa kan maru jira kinoo. Jira lubbu warri ol baatanii bitachuu barbaadan lakkoofsa 1 barreessa nama lama lamaan galchuu nan danda'a. Biiftuun shiroora mooyaa shiroo qabdi. Dokkeessi. Shiroo አንደኛ ናት። ተክ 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 gooti guys. Sa Warra Dubaay keessa bichaa jirtani dammoo warri biraan barreeffatina. Waxii dhugaan hin danda'e shiroo qabatanitti. Waleekum salaam buchoo baga nagaan dhufte. ሰላም አለይኩም jette. Salaam alaikum. Ana baanta moo biiftuu baanta? Isin lachuu Eenyu dubbisu jirta ana? Gastii eenyu isin jirta? lachuu walumaan rakkoon qabu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Bagattiin isin ga'e maayikii Ramadaana abbaa manaa kee wajjin. Fagoo walumaa nutti nu ga'e. Akkami nagaa fayyaadha. Miciyoo shaamboon ta'a kun faadhaa jirame. Shaampoon moo? Shaampoon sadee walirratti reefu kan sunis jiru yoo barbaade. Akkamiin si harka dharninna? Lakkoofsa kee naa kenni. Waa dammoo kiyya sii kenni. Lakkoofsa WhatsAppii keetti kinoo isaan kun sadee walirratti diraama 50. Baay'ee ariifidha. Inna shaamboo mataa namaa dhedheerisu. Ramadaana kana mataa na dhedheeratu fedha beeyte dhiiga. Bakka ariifin kana kaa amma. Yaa ka dheeressu. Mataan hangam gaa duraan hangam gaa mataan kee? Xiqqishuudha. Eessa gaa gurra jala jira moo gurratti hin dhiyaatu? Gurranni dhiyaate garuu waa xiqqishoo bakka morma kana gad ni jira. Waggaa meeqa akkasitti jira? Erga dhalatte akkasuma jira? No, bishaan qaraaraa dhiqadhee akkasumarraa ta'e malee. Yoo hagguu dhalate hanquma gaafa dhalatte irraa qabdee ilaa ammatti gurrumarra si jiraate mataa jabaatta waan ta'eef qabaatii miti jarkaana zeetii sin naqan hundee irratu. Dhiifama naa godhi garuu. Rakkoon qabu. Inna dhugaara wallaahi mataa gaafa xiqqaan hin qaba ture garuu eegumaan guddadhe jaalala. Wayi guud! Dubartiin hundi akkanuma itti mataa gaafa xiqqaanumaan qaba ture. Wallaahi maaliif akkana hin garuu dubartiin hundi bar gaafa xiqqaan hin qaba ture na jalaa maal ta'e amma janna gisee gaafa. Ibsattarra haa lubbu ibsattarra haa barana yoo ibsattarra malee maamudoon haa namaan hin jiru. Wayi guud! Ishii bulchoo amma kan barbaadda kam si ajajamu ijoolleen jalaa lakkoofsa barreeffatan baay'ee jiru waan ta'eef dafee dafeen geggeeffadha natti himi. Ishii lambara WhatsAppii kiyya. WhatsAppii kiyya. Ati keenaa kenni nan qabadda. Haa isin jedhamu WhatsAppiidhaan. 05. 05. 79. 79. 46. 94. Ishi. 72. 72. Biiftuun dalagaa qabdi guys, dalagataa jirti hin argitanii? Duwwaa duwwaa.